Maal yakkamee? Maal yakkisaa maaf adamsame? Miliqee bahaan faana dhahamee maaliif dhaaname? Maaf dararame? Maaf ukkaanfame? Maaliif hidhame? Maaliif jiita'e? Maaf kollaa'ame? Bineensa taanaan faacha muratan, gogaan dhisatan, mirgan dibatan, ilmoo namaatoo gara jabinaan maaf ajjeesame? Bultiin diigamee maatiin tamsa'e, manni isaa onee qe'een sarca'e, gandi goolamee maaf golgolaa'e? Akka seeraafoo biyyoo kan saati nageenyi isaa maaliif boore? Kansaas lubbuudha maatti qoosama, dhiiga sareetii inni soonama, birmata dhabee maaf callisama? Mirgi ilmoo namaa kaaniif falmamaa, Oromoon addaa addunyaan alaa mirga falmachuun isan ilaalu, roorroo isaa arguun maaliif didama? Meeqatu du'e, meeqa ajjeesanii, kan rashananii, kan fannisanii, dhiiga Oromoo kan lolaasanii, kan facaasanii, eenyu yaafate, eenyu gaafate, maaltu falmeefi, kamtu na'eefi? Har'as sanuma eenyu gaafata, eenyu yaafata, eenyutu sarma, kamtu saafalma? Dhiigni Oromoo hoo kanaaf daakama, akka bineensaatti kanaaf laalama, reeffi bakkeetti kanaaf gatama. Bosonuu miti bosona gale, bineensa miti binoon wal tahee, jiraachaa ture kennaasaa malee, jiraachaa jira namoomaa bahee. Silaallee nama mirga dhiitamuu, gadoon bulfamuu, jibbansa roorroof namummaa gane. Eeyyee bineensa miti kennaasaa malee, nama akkasaarraa binootti dheesse. Waliin adeemee waliin jiraatee, ganda isaa keessa golee lagasaa, muummeef qarreesaa, guyyaa bir'ataa, halkan rifataa, kanaaf jiraate. Daggala cabsee citaa luuccessee, huruffoo seenee hurufa ciisee, biyya isaa dhabe, kan sadoo gatee kan manaa bahe, malee namuma inni akkas ta'e. Oromoon kan isaaf erga jibbame, Oromummaa isaaf erga cubbame, alaaf keessaan itti duulame, biyya isaas dhabee kan doorsifame, keessas jiraachuu erga dhorkame, meerreree haqni eessaree dhugaan erga akkas ta'e, madaalii duufaa murtii doofummaan erga loogame. Oromoo mee walii galaa, kan walii galetu alaatii galaa, waliin buusinaa, waliin duufsinaa, waliin ganinaa, waliin gatinaa, waliin qoodinaa, waliin soofinaa, wal maleen qabdan kan walii na'u, yoo wal taatanii diinaan falmitan, lubbuun darbitu dhiigni nama kee akkaan lolahu, guma baas dhabee gar malee bahee tasumaa nafu. Amma dhagahi dhaggeeffadhu gurii gurraa fudhadhu. Amma kanaan jechuu beeka gatii jaalamiitiyya waan inaan jettuun eegaa. Dubarran keenya fitan kunoo callee waan gaara ciisa. Manguddoo teenya fitan kunoo harrii waan gaara ciisa. Ayyoolee teenya fitan kunoo harmee waan gaara ciisa. Kana cufaan harka kuno gurraan hin dhagaya dhiigaa garaa na ciisa yoomiin rafee gachiisa. Amma dhagahi dhaggeeffadhu gurii gurraa fudhadhu. Halkanii deema malee waraaboo kophee hin qabu. Cabseeti fuudha malee qaciicaa lammiitti yaleenchi gaachana hin qabu. Useetumaan kofla malee tapheetiin deema malee diinaa wajjin garaa waliif fayyaa nu hin qabu.